kajirtanitti nagaan kosinaa qaqqabu an Taammiraat Kabbadeen jedhama. Obboleessi koo haaduun koo isuma argitan kana wareegamee jira. Dhiigni isaa dhiigni danqalee kummee tokko nu haa taasisu. Rabbiif jedhaa tokko ta'a. Kana booda duuti hin dhaabbatu ittuma fufaa du'a saba keenya dhiiga saba keenyaan keenya hin mul'ata gara fuulduraatti bilisummaa arganna ma shakkii tokko hin qabu. Hacaaluun waan baay'ee nu dhaalchisee jira. Waan baay'ee hirummaa nu barsiisee jira. Kanaaf dhiiga Hacaaluu ni deebifna. Dhiiga Hacaaluu haaloo isaanii baafna. Oromoon tokko ta'ee dhiiga isaa kanaan bilisoomuu qaba. Kanarraa keessan tokko ta'a. Yaa uummata Oromoo tokko ta'a. Kanan siniin jedha. Kabiraa kanan dubbachuu barbaadu. Hacaaluun obboleessi koo waliin guddanne waliin dhalanne waliin guddanne muuziqaa gaafa dalagnus icciitii guddaa waliin qabna. Agabu bulleet hojjenne diinni na jalaa nyaate diinni na jalaa cabse kophaatti na hambise. Yaa uummata Oromoo kanan naamsa sinii dhaamuu barbaadu. Biyyi kun siif hin taatu bahuu qabda jedhee biyya kana kan dhufu kan na taasise Hacaaluudha. Hacaaluun ofiif jiraate hin beeku. Saba isaatiif jiraata. Biyyaa isaatiif jiraata. Ani hedduu miidhamee hin jira. Hedduu madaa'ee hin jira. Hacaaluu deebisuu hin danda'u. Adaraa keessan hiriyoonni koo bakka jirtanitti nagaan koo sinaa qaqqabu tokko ta'a. Obboleessa koo naa gaggeessa. Ani waanan dubbadduun qabu. Hacaaluun lammata waliin arginu garuu seenaansaa ergaan inni dabarfate wanti inni hojjete anaaf amile ammas irra deebi'een dubbadha dhiiga kee nan baasa uummanni Oromoo haaloo kee ni baa haaloo keetiin bilisummaan argamte galatooma kanumaan jechuu barbaada naa galatooma. Wanti inni hojjete anaaf amile ammas irra deebi'een dubbadha dhiiga kee nan baasa uummanni Oromoo haaloo kee ni baa haaloo keetiin bilisummaan argamte galatooma kanumaan jechuu barbaada naa galatooma.
wanti ni ojjete ana family amma sirade bendu badda iga ke nambasa man noro mo halo ke niwa halo ke tin bilisuma nargam kala toma kan manje chu barbada la kala toma. Wanti ni ojjete ana family amma sirade bendu badda iga ke nambasa man noro mo halo ke niwa halo ke tin bilisuma nargam kala toma kan manje chu barba.